Zaraaqaatti. Wamasalu alladhiina yunfiquuna, amma Rabbiin warra ana harkaniif kennatu dubbatee garagalee maal je'e? Hayyee, warra moota isaa jecha kennatu dubbachuu deema. Wamasalu alladhiina yunfiquuna, fakkii warra kennatanii, hayyee, amwaalahum, qabeenya isaanii, ibtigaa mardaatillaahi, jaalala Rabbii barbaaduuf jecha, watasbiitan min anfusihim jechuuni lubbuu isaanii raggaasisuudhaaf jecha iimaana irratti jayya. Sadaqaan duraanuu jechummaan sadaqaa juu maalirraa dhufe? Maaquudun min as-sidqi oo min at-tasdiiqi jechuudha. Namni kun dhugoomsee jira jechuu irratti mallattoodha jan. Wasadaqatu burhaanun jee ergamaan alayhi salaatu wassalaami. Sadaqaan suni mallattoodha, namni kun amantii sana dhugoomsee jira jechuu irratti mallattoo taatii jechuudha. Yoo atummaan if jalaa balleessuu baatte. Saniifuu warri Rabbii jecha kennatan fakkeenyi isaanii, watasbiitan min anfusihim jechuun lubbuu isaanii iimaana irratti raggaasisuudhaaf jecha ka kennatan, kamasali jannatin jechuun akka ooyruu takkaati, birabwatin jechuun lafa ol kaatuurra kan jirtu ooyruun suni, rabwaa jechuun ayyaalaa ardi murtafi'atin jechuun magaa dachii ol fuudhamtuu irratti kan jirtu, lafa dakee kan ta'in jechuun magaa, yookiin birabwatin jechuun haramfamatti tataate jechuma dachiin suni. Ooyruu harawaa jii fudhadhu. Fakkeenyaaf amma harawa gizee jennee lafa ol baatee cabbii saniis hin ta'in jechuma, baddaa kuttuu, akkasuma maasiis daka taatee gammoojjii aduun balleessisanis kan hin ta'in jechu, bishaan baay'ee ta barbaaddu, ta gubbaa ta ol kutte sun ammaasii bishaan waa xiqqishee gubichaanuu kan balleessu sanii mitimma, lafa jiddu galaa jechuuf deema. Kamasali jannatin akka ooyruudhaati, birabwatin jechuun isiin sunuu haramfamatti kataate yookiin ooyruu harawaati jayya. Asaabaa jechuun kan isitti roobe, waabilun jechuun roobni jiirkaan yookiin roobni guddaan katti roobe, faatat jechuun ta kennite, ukulaa, midhaan isiidhaa, di'feyni, harka lama goote yookiin dachaa lama gooteeya, hanqa silaa eeggamurra dachaa lama gootee ta kennite. Fa'in lam yusibaa, yoo isitti roobuu baatees, waabilun jechuun roobni guddaa yoo itti roobuu baatees yaa, faxallun jechuun hashashni roobnummaan qaqallaan kan gayuuf jechuudha. Faasbu'aa jechuun kan isiidha gayu, xalluun roobnummaan xixiqqaa yookiin hashashni qacacni jechuudha, magaa rooba gartee tittiifni jechuudha. Sunis kanuma gayuuf jechuun magaa ol baatee roobni guddaan ni balleeysaas hin jennu, gadi buutee maasin roobni xiqqaan hin gayuufi yoo guddaa taate malee jechuu odoon ta'in akka jidduu tanaati jebu. Wallaahu, Rabbiin, bimaa taamaluuna basiir, waan isin hojjettan ni arka, galata isinii galcha jeeyya. Kana jechuun maal jechuu deemamee dhiiroo? Namni muuminaa fedhu guddoo hojjeta, fedhu xiqqoo hojjeta, hojiin inni hojjete hundinuu bakkumarra ooltiifi. Akka ooyruun harawaa sun yoo rooba xiqqaa harkattee isinuma toltu, guddaa harkattees akkasuma guddaan isiin balleeysine jechuudha. Guddatteedhaaf dalagaa muumintootaa duraan baddu, xiqqaatteedhaaf ammaasiis duraan dhabamtu, bakkuma jirti janamma. Saniifuu namni muuminaa hojiin isaa akkana, kheyriin inni hojjete hundinuu bakkuma jiraattiifi. Ayawaddu ahadukum, faallaa kanaa jeemma Rabbiin.